በቃ አላ ካንተ ጋር እንደው ጓደኛው ሆኜ እንኳን ችግር የለውም ብዬ በቃ ደስተኛ ነበርኩ በጣም ከምልህ በላይ ማለት ነው። እና በሰዓት እውነት አልጠበኩም እና በጣም ደስ ያለኝ ከምነግርህ በላይ የእውነት እኔ አንተን ማግኘቴ ሁላ ለእኔ በቃ ምን ያክል ደስታ እንደሰጠኝ እኔ ነኝ የማውቀው፣ ምን ያክል እንደፈካው እኔ ነኝ የማውቀው። እና ቤተሰብን ማለት እናንተም ታውቃላችሁ ማለት እኔ ለናቴ ያለኝ ነገር ማለት ነው በቃ ከድሮም ለእኔ በቃ እሱ ከማንም በላይ ነው። በቃ ማንም ምንም ቢያደርግ ለእኔ እሱን አይደርስም። እና በቃ ይሄ ለእኔ በጣም ትልቁ የህይወቴ ትልቁ ደስታ ነው። በቃ ትልቁ እኔ እንጃ የሚወዳደሩ ያለ አይመስለኝም በምንም አንጻር ማለት ነው። እና አንተ ለእኔ ሁሌም በቃ ምወድ ማከብር በልቤ ያለ ኢቨን በብዙ ነገሮች ውስጥ ማለፌ አንተን ያላስታወስኩበት ቀን የለም። በእያንዳንዱ ሰዓት አስታውሻለሁ። እና አንተ ለእኔ ሁሌም በቃ ማፈቅር ምወድ ሰው ነህ። በቃ እኔ ናቲ በቃ ካለ ሄሉ ሁሌም በቃ ደስተኛ ናት። ይሄን ማወቅ አለባችሁ። እና የምር እኔ በቃ ናቲ እንዴት መሰላችሁ ቤተሰብ ናቲ በጣም ጠንካራ በጣም እንዲህ ሰርቶ ለመለወጥ ያለ ጉጉት በጣም በቃ ደስ የሚል በጣም ጠንካራ በዛ ላይ ደግሞ እውነተኛ በቃ እውነተኛም አፍቃሪ ነው። በቃ ከልቡ ነው ማለት ሰውን ሲቀርብ ከልቡ ነው። ይሄ ማስመሰል ምናምን የለበትም። የእውነት ታውቃላችሁ ድሮ ምን ከሱ ጋር በተለያዩ ሰዓት በቃ እሱ ጋር የማየው ማለት የሚያገባ ሴት ምን አይነት ሴት ሆኖን ብዬ በቃ ቀን አለው በሷ ምናምን እና ከሴት ጋር ጀስት በቃ ሳስበው ራሱ አላ የሆነ ሰዓት ላይ መቀናበት ሰዓት አለ ምናምን እና እሱ በጣም የተለየ ሰው ነው የእውነት በጣም አሻማ akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jecha egaa guyyaa har'aa jechuudha naatiin mana eelutti jechuudha sapiraayisii addaa eeluudhaan godheetoo jira jechuudha. Sana keessatti garuu ani yeroon deebi'ee dhufutti eeluu durii miti kanin argee eeluun duratti baay'ee nama gargaartu jabduu turte amma garuu kanin ittiin argee lapheen ishii cabee miidhamteettidha. Maal akka taate garuu anaaf hin galu. Ani immoo dhiifama ishii fudhachuudhaaf eeyyamamaa hin turre ilma dhiiraa ta'ee waan baay'ee dabarseetu jira kan jedhudha jechuudha. Na eelushaa isti jabaadhu dhaabbadhu qaanii koo baay'ee si jaaladhan illee dhugaa dubbachuuf eeluu baay'ee jaaladha isiniin jedheetu jira jechuudha. Akkasumallee naatiin illee jechuudha jabaa dhiiraa dhugaa dubbachuudhaaf haa ta'uyyuu malee ishii caalaa kanneen itti dhiyaadhu kanneen itti siqusii hin jiru siidheetu jira jechuudha. Gara iddoo kaleessaa keenyaatti akka deebinuun barbaadaadha kan inni jedheetu jiru jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'eedha kan bu'an jechuudha. Keessattuu naatiin baay'eedha kan inni bu'e jechuudha. Egaa waan baay'eetti dabarseetu jira jechuudha. Yeroo egaa kanarratti jechuudha murannoo fi kutannoo si barbaachisa heeluu isa dhugaa dubbachuudhaaf. Kan ishiin jettus immoo naatii jechuun nama haddaatidha, nama kabajamaadha, iddoo gaarii namaaf qaba, hangana kan hin jedhamnedha. Kan ishiin jettu na jalaa amaan sin argatiin ati baay'ee nama gaariidha jettiin jechuudha. Gammaddeetti baay'ee ishiitti toleetoo jira. Isa kanaafiyyuu anattis natti toleetoo jira. Ani amma nagaa koo ta'ee waan hundumaafiyyuu jabaadhee dhaabachuu nan danda'aadha kan inni jedhu. Kaleessas bukkee ishiin ture amma garuu yeroo dhibbatti ishii faana walitti siquudhaaf waadaa nan gala jedheetoo jira jechuudha. Ammateetoo jira baay'ee tokkodhaan namatti tola jechuudha. Sapiraayisii qabdi jechuudha gaa'ii sirbuuf jechuudha. Amma yeroo kanatti kootu sinaan madhaa keessa koo
keessa koos hin jiraachifadha jedhachaanii jira bakka wididdin si godha ati ana faddadha bagansi argadhe baga nagaanaa turte anatti natti fakkaatee ture barbaadee waanan si dhabu kan inni jechaa too jiruuf egaa sirbaa fi too jira jechuudha baasawee jechuudha na bilbila isa tokkorra dhaggeeffachaadhaan immoo kan isin biraatiin gahaatoo jiru jechuudha na baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha na waaqayyo adda isin hin baasinii tokko sinaa godhu meeqaanyaamoo isinirraa afageessu ijoollee uma yeroo darbanii gaafa yaabee dhufee sirbee fitu sirbee jira jechuudha hegaayi naatiin dhugaa dubbachuudhaaf eeluudhaan baay'ee jaalataa eeluun illee baay'ee jaalatti iddoo guddaa qabdi jechuudha egaa haalotumatu yeroo tokko itti dhufe jechuudha danqaa ta'a malee jechuudha yeroo tokko gaafa nan dhaabadhaa ofan danda'a bakka itti gaafate murteeffattee kaate yeroo baay'ee jechuudha wantoonni duubatti nama gottotanii sababaadhaan gara jireenya namaa dhufanii jiraatu jechuudha kanaaf iyyuu baay'ee tokko namatti tola jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf fataadhuma jedhanii jechuudha seetta irraanfatu sifaanaa kan inni dabarse baay'ee natti tolee jira yeroo hundumayyuu gammadduu ta'uu nan qabaa dhagaa kanii jechaa jiru jechuudha weeniin qophaa'ee jira jechuudha ani dhugaa dubbachuudhaaf alattan se'e yookiin immoo hoteelattiin se'e jechuudha garuu inni mana keessatti jechuudha haala ajaa'ibsiisaa ta'eedhaanii fataashii godheetoo jira jechuudha kinoo weeniin bu'aa jira jechuudha qicachaa jiru dhugaa isiniin jechuun jaalladha garuu immoo jechuudha intala namaa ilma namaatiidhaaf jechuudha keekii muruu weenii dhuguu osoo hin taane keessa lapheetii wal qabaachuudha baay'ee gammanneetoo jiran illee baay'ee gammadee jira amma booda akkatti gammadee akka jiraattu kan inni barbaadu akka durattiitti akka deebituun barbaada aniifattis immoo akka duriitti akka deebinu kan hin barbaada eeluunis immoo anis amma naa danda'amaa ta'etti akkati gaddituun barbaadu si gammachiisuun barbaada anaadhaanii akka dallantuun barbaadu akkan danda'e karaa hundumaaniyyuu si bukkee ta'uu atis akka na bukkee taatu kan inni barbaadu homa rakkoon illee hin jiru inuma taanaadha kan isaan jechaatoo jiran jechuudha haala ajaa'ibsiisaa dinqisiisaa ta'eedhaan jechuudha egaa hordoftoonni isaanis immoo baay'ee tokkodhaanii wal fuudhaa addan bahiinaa eeluun isin naatii eeluu naatiin isinii iddoo keessanitti deebi'aadha yeroo darbanis gaafa inni ala turellee jechuudha yeroo baay'ee eeluunis gaaffii gaafatamaa turte naatiinis gaaffii gaafatamaa ture iddoo keessan kaleessaatti jaalala keessan akkam gootan jechaanidha yeroo baay'ee jechuudha yeroo lama sadii erga haalonni mijatee fi naatiin jechuudha akkana bahee aniif hinillee gargar baanirrallee jedheera iddesi gaaffii garaagaraa gaafataniiru sun hundumtuu garuu otoo hin daangessin jechuudha dhiira goota jechuudha dhuufee haala kanadhaanii gammachuun tala kanaa lapheen kee cabeeraa kanaaf booddee dhaabbachuu qabda jedheen jechuudha dhaabbachiisee jechuudha gadda keessaa dhukkuba keessaa kaasee jechuudha haaromfamuu qabdi jabaachuu qabdi bakka lafa ishii kaleessaatti deebuu qabdi goota turte jaalatamtuu turteedha kanii inni jedhe jechuudha nutillee baay'ee gammanneetoo jirra waaqayyo hanga dhumaatti sinaa dhaabu siniin jechuun jaaladha jedha kaa hundumtiyyuu sin jaalatu baasayyoona qofa sun taa'e